Nyak kodeen na qabe kukkeettol dirame. Dubbachuu dadhabnaananii dubbachuuf dirqa. Na jaamsaniin arge dudnaanan dhagaye. Otuman ilaaluun dhibeen qeensa irraa mataa rolla bahe. Wallaalaatu na sobe. Moo sobatu beekumsaa. Dildila jaareerraa ni feenaa ce'umsa. Dhageessaa waraqaa. Dhageessaa waraqaa yaasan halluu fuudhee sirratti sukkuumu. Olissi sukkuumes gadissi sukkuumes nan beeka waan uumu. Garuu nan abdadha gaafa sukkuumamtee irreensi jabaatu. Akka warra raatuu fuuldura naaf baatu. Atis gurra isaanii ol qabdee gaggabdee akkanaaf sukkuumtu. Warra sammuu dhabaa bakka fuutuu fuutee sammuu keessatti uumu. Waraqaa hiriyyaan absaa teessi bitee maallaqa sittan odeeffadhaa atis naan dubbattaa waan inni namatti mine namatti naa himta. Kanas gaanaa himi kuni madaa keenya yoo lubbuun si dhiisanii waa'ee kee dhage. Dhugaa dubbachuudhaaf ofitti murteessi. Waa'ee isaa kaasuu kee tasumaa dhageenyaa si dhiisuu jaldeessi. Ejjan jaldeessi. Isaaf mootummaa isaa kan akka qamalee booyyee fi hantuutee saa ilmamtuuf sangaa harree dabalatee nu gaddoo raqaa koo jaldeessan nu bite. Akkamitti etteere akkamii akkasii nutu maal beeknare kaleessuma kana waraabessa fa'aatu mataarra nu ture. Nutis gaa weerarree waraabi kuffiifnee boolla saasa durii keessatti aduu durre. Lama utuu hin buliin kaleessaa fi har'a kanuma gidduutti jaldeessi nu qureef gubbaatti agada. Achii warra akkasaa ofitti funaannatee nu gaddoo raqaa koo jaldeessan nu bite. Ergasii waraqaa kaan keenya ajjeefamnee allaattiin nu nyaata. Kaan keenya hoolotatu manatti hidhata. Sangaan nuun qotachuuf qambara nutti fe'aa mi'a nutti fe'ee dhaqee daldalachuuf harreen gabaa ba'a. Baa akkasiitiif namni hin uumamnee fi harreetu danda'a. Harree danda'a. Maal goona waraqaa? Ni beeku akka sammuu qabu sammuu dhabneeti ofiin kan wal gannu. Akka waliin gallee jaldeessi xiinxalee jaldeessi bosonaa kan boqqolloo nyaatu nu nyaachuu eegala. Takka lama muree ergamee eeffatee jimlaan nu qalachuudhaaf lukaan dabalate. Qeeraa qeerroof qarree, qeeraa jaarsaaf jaartii, qeeraa haadha ulfaa lubbuun lama baati. Foon keenya nu nyaatee gogaa nu duguugee sirreessee bareechee baanaan gurgurachuu fi uummanni addunyaa didanii bitachuu. Bineensi bosonaa wanti sammuu hin qabne nama sammuu qabu akkamiin qalata jedhanii gaafachuu. Muuzii fi boqqolloo duraan itti darban irraa hambifachuu. Jaldeessillee aaree qalmaata dabaluu hin yaadatu garuu hin salphatu garuu akkamiin salphata wanti sammuu hir'u. Isa qabu sanaa lolaaf fayyadame waan biraa dabaluuf homaa bakki hin jiru. Naadhaami waraqaa kun dhaamsa kooti. Namni itti naadhaamtu bineensa soorachaa fagoo jira gooti. Goota yoo argitu wanti itti naa himtu. Maasaa lafa keenyaa qulqulleessaa jirtaa hundi keenya beekna. Isa alaa fixxee manatti akka dhuftu abdiidhaan si eegna. Abdiin keenya sumaa abdiin rabbii gadii bobokkisaa kottu achumaan hin badiinaa jedhin.